Akkam jirtu maatii waan eelaa akaadaamii viidiyoo keenya har'aan immoo kan ilaallu jechoota sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa qabanii wal duukaa akkamitti akka dubbisuu dandeenyu akkamitti immoo akka barreessuu dandeenyu sirriitti viidiyoo kanaan ni hubattu jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana amma dhumaatti ilaaluun namoota afaan Oromoo dubbisuu isin rakkisu sirriitti adda baasuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf viidiyoo kana like gochuun jalqaba. Namoonni channel kanaaf haaraa taatanii channel kana subscribe gochuun maatii channel kanaa ta'uun barumsota adda addaa isin qaqqaba jechuudha. Akkasumas namoonni karaa keessoon afaan Oromoo, Amaaraffaa, Ingiliffaa akkasumas herreega dabalatee sirriitti barachuu barbaadanii bilbilli keenya viidiyoo kanarra jiruun karaa Imo, WhatsApp akkasumas Telegram nu argachuu dandeessu. Bakkuma jirtanii teessanii sa'aatii isin mijeetu sa'aatii boqonnaa isin qabdanii barumsa keessan barachuu ni dandeessu jechuudha. Kanaaf amma kallattiidhaan gara barumsa keenyaa ni deemna. Akkuma isiniin jedhee amma kan ilaallu sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaadha. Sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaa afaan Oromoo keessatti gahee guddaa qaba afaan Oromoo dubbisuuf yookiin immoo afaan Oromoo barreessuuf jechuudha. Kana sirriitti adda baasuun dirqamadha malee afaan Oromoo dubbisuu barreessuu rakkisaadha. Kana addaatu hin baasin jechuudha. Kanaaf amma akkuma argitanii warra jalqabaarra jiranii asii masmara roga kanarra jiranii maalidha sagalee gabaabaa qabu. As immoo roga lammaffaarra jiranii sagalee dheeraa qabu. Kanaaf sagalee gabaabaa fi sagalee dheeraa akkamitti adda baasna kan jedhuu fi yeroo hundumaa sagalee dheeraa fi sagalee gabaabaa adda baasuuf kan ilaaluu qabnu maalidha? Qubee dubbachiistuu. Qubeen dubbachiistuun sagalee tokko dheeressuu yookiin gabaabsuu ni dandeessi jechuudha. Kanaaf sagalee gabaabaa kan jennu qubeen dubbachiistuu tokko taanaan yeroo hundumaa sagaleen sun yeroo dubbisnu gabaabsinee dubbisna. Afuraan sombaa keenya baasnu gabaabsinee dubbannaa jechuudha. Sagaleen dubbachiistuu yookiin immoo qubeen dubbifamaa sagalee dubbachiistuu lama of biraa qabaatan immoo lama taanaan sagaleen sun sagalee dheeraadhaan dubbifamaa jechuudha. Kanaaf kanaan asirratti adda baasuu qabdu. Amma wal faana ni ilaallaa jechuudha. Amma akkuma argitanii asii sagalee gabaabaadha. Qubee wal fakkaataan akkamitti dheerata akkamitti gabaabbata waan jedhu ni ilaalla waan ta'eef sirriitti adda baastu. Viidiyoo kanaan amma dhumaatti hordofaa. Kanaaf asii qubeen dubbachiistuu tokko qaba, A tokko qaba, as immoo A lama qaba. Kanaaf A jenna. Kanaaf asii B jenna. Argitanii B. Asii garuu B jenna. Maaliif A lama jira waan ta'eef A B jenna. B jenna. Kanaaf B asii B. Kanaaf asitti B ra jenna. Bara. Maaliif gabaabsee dubbisaan jira. Amma yeroo akkas jedhu bara numate baqa. Bara. Asii garuu baa laa. Baa laa. Baala. Baa jedhee dheeressan jira. Ba. Ba. Baa. Baala jedha jechuudha. Asitti immoo ba. Ammas sagalee gabaabaa qaba. Ba. Asii ha. Ba. Ha. Baha ta'a jechuudha. Asii immoo baa jedha. Asii saa. Baa saa. Baasaa ta'a jechuudha. Baasaa ta'a. Asii fa jenna. Asii immoo la jenna jechuudha. Kanaaf fa la. Fala jedha jechuudha. Fala. Asii fa ni ture. Asii qubee lama dubbachiistuu qaba waan ta'eef faa jenna. Faa laa. Faalaa jenna. Asii fala. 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 Asii garuu faalaa. Faalaa ni dheerata jechuudha. Okay. Asii cadha. Sagalee gabaabaa ca. Asitti immoo caa jedha. Sagalee dheeraadha. Ca. Jennee dubbisnaa. Asii garuu caa. Kanaaf ca ba. Ca ba. Lamaan isaayyuu gabaabaadha. Caba jenna. Caba. Asii garuu sagalee dheeraa waan ta'eef caa taanee laa. Caa laa. Caalaa ta'a jechuudha. Caalaa. Asitti yeroo deebiin immoo gadha. Achi la. Kanaaf ga achi la walitti gala. Gala ta'a jechuudha. Itti aanee asitti kan jiru maalidha? Gaa jenna. Achi la. Gaa la.
gaala jenna jechuudha. Gaala. Maaliif asii dubbachituu lama jira waan ta'eef gaa jenna. Asii dubbachituu tokkodha. Ga jenna. Ga. Asii garuu gaa. Gala. Gaala jenna jechuudha. As immoo ammas ga. Sagalee gabaabaa ga jenna. As immoo sagalee dheeraa gaa jenna jechuudha. Kanaaf ga ra gara ta'a. Asii garuu gaara gaara ta'a jechuudha. Gaara ni ta'a jechuudha. Asitti yeroo deebinu immoo ka asitti garuu dabbachiistuun isaa lama waan ta'eef kaa jenna. Kaa. Kanaaf kana jenna asitti. Lamaan isaayyuu sagalee gabaa waan ta'eef kana jennee dubbisna. As immoo sagalee dheeraa qabna. Kanaaf kaa sirriitti adda baasaa. Kaa. As immoo ba. Kanaaf kaaba jenna jechuudha. Asitti yeroo deebinu ka jenna. Asii ra jenna jechuudha. Kara jenna jechuudha. Kara. Asitti immoo kaan jira. Taanee suu. Kaasuu. Walitti kaasuu ta'a jechuudha. Kaasuu. Kanaaf kaan jira. Kan jira. Kara. Ka. Asii garuu kaa. Afaan ni banama. Yeroo dheeratu kaa yeroo jedhu. Asii garuu ka yeroo jedhu afaan banamuu hin jiru. Kara. Asii garuu kaasuu. Kanaaf sirriitti kana adda baasuu qabdu. Deddeebitanii shaakaluu isinirraa eegama jechuudha. Itti aanee kan jiru asii laadha. La jedha. Asitti garuu laa ta'a. Maaliif sagalee dheeraadha? Laa. Kanaaf ni jalqabaa la fa. Lafa jedha. Inni garuu laafaa. Argitanii? Laafaa. Hiikni isaas garaagara. Lafa laafaa jechuudha. Taanee la. Asii ma. Lama ta'a. Asii laachuu ta'a jechuudha. Asii laadha. Asii immoo laa jenna jechuudha. Itti aanee kan jiru asii madha. Asii la. Mala ta'a jechuudha. Asii garuu maala ta'a. Asii ma ture. Asii garuu maa ta'e. Mala. Maala. Garaagarummaa qaba. Asii nadha. Asii garuu naa jenna. Naa. Kanaaf nama jenna. Nama. Asii yeroo dhufnu garuu naannoo ta'a jechuudha. Naannoo naa hin dheerata. Okay. Itti aanee kan jiru qubee dubbachiistuu keenya eenis qubeen dubbachiistuu mataasaa fuulduratti yeroo dhuftu akka sagalee tokkotti dubbifamti. Itti aanee immoo sagalee dheeraas gabaabaas of dandeessee qabdi jechuudha. Kanaaf asii jenna. Asii daa. Eeda jenna jechuudha. Eeda jenna. Asii garuu sagalee dheeraa qabdi waan ta'eef eegee ta'a jechuudha. Eeda. Eegee. Asii ibila jenna. Asitti ibila jenna. Sagalee gabaabaadha. Ibila jenna. Asii garuu eebbaa jenna. Sagalee maalii qabdi? Sagalee dheeraa qabdi. Eebbaa jenna jechuudha. Eebbaa jenna. Asitti yeroo deebinu immoo fee jenna. Feedha. Maaliif qubee daa fi haa walitti maalidha? Dachaadha. Dha jenna jechuudha. Feedha ta'a. Asii ceekuu ta'a jechuudha. Ceekuu ni ta'a. Asii garuu ge. Asii re. Maal ta'a? Ge. Re
geeree. Sagaleen ge jenna geeree. Asiin sagaleen dubbachuu keenya lama miti kanaaf deebii ta'a jechuudha. Deebii ta'a jechuudha. Inni biraan maal inni asitti hee jira. Hee gabaabaadha. Hee hin jennu. Hee jenna. Hee asii garuu hee ni dheerata. Hedduu ta'a. As immoo heeraa. Hee hin dheeressina jechuudha. Heeraa. Taanee kan jiru maali asii jeedha. Asii chaadha. Jecha ta'a. Asii garuu jee immoo qaa. Jeeqaa jenna. Jeeqaa jeen hin dheerataa jechuudha. Asii bi jenna sagaleen gabaabaadha. Asii immoo bii jennee dheeressina. Bii. Kanaaf fa jirti asitti bifa jenna. Asii garuu biifaa garaagarummaa qaba. Bifaa fi biifaa garaagarummaa qaba jechuudha. Asii bi jenna ra jenna. Bira. Asii garuu sagalee dheeraa biiraa jenna. Biiraa garaagarummaa hiikaa qabaa jechuudha. Ittaanee kan jiru diidha. Kanaas diis asii sagalee gabaabaadha. Asii immoo sagalee dheeraa. Di jenna. Asii garuu dii xinnoo ishee sagalee keenya hin harkisna jechuudha. Dii jenna. Kanaaf asii dide jenna. Sagalee gabaabaa dide. Asii garuu diiguu jenna jechuudha. Diiguu jenna. Asitti yeroo dhufnu immoo hiidha. Hi jenna. Ma jenna. Sagalee gabaabaadha. Hima. Asitti garuu hii ni dheerata mitiree. Sagalee dubbachiistuu lama qaba. Achi ka. Hiika ta'a jechuudha. Hiika jennee dubbisna. Ittaanee kan jiru kiidha. Asii yaa lama sagaleen jabaa qaba. Yeroo dubbachiistuu wal fakkaata wal duukaa dhufanii sagalee jabaa qabu jechuudha. Kanaaf kiyya jenna. Asii garuu sagalee dheeraa kiika jenna jechuudha. Kiika jenna. Achi siree jenna. Siree amaaraa reen dheeraadha. Argitanii ree hin beekamaa yeroo dheeressu. Siin garuu gabaabaadha. Siree jedha. Asiin siin dheerataa. Siidaa. Argitanii garaagarummaa isaa siree, siidaa garaagarummaa qaba. Kun gabaabaadha. Inni lammaffaa immoo dheeraadha jechuudha. Haala kanaan ni shaakallaa jechuudha. Ni dubbifamaa jechuudha. Ittaanee kan jiru asii maaltu jira? Dubbachiistuu keenya dheeraa fi gabaabaa ni ilaallaa jechuudha. Kanaaf asii maaltu jira? Bo sagalee gabaabaadha. Na jenna. Bo. Asii garuu boo ta'a jechuudha. Bona jenna. Sagalee dheeraan garuu boonaa garaagarummaa guddaa qaba. Asii goodha. Asii immoo goga jenna. Asii garuu googaa jenna. Gogaa jenna jechuudha. Ittaanee kan jiru horii jenna. Horii. Achi as immoo hoolaa jenna. Hoolaa jennee haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Ittaanee kan jiru as immoo koosii ni ta'a jechuudha. As immoo kootii ta'a jechuudha. Kootii haala kanaan dubbisuu dandeenya jechuudha. Asii soodha. Ittaanee soba walitti soba ni ta'a jechuudha. Soba. Asii immoo kan jiru sooraa sagalee dheeraadha. Sooraa jenna.
soba. Asii garuu soo dheerata sooraa jenna. Ittaanee toodha. La jenna to jenna. Asii garuu too dheeressina xiqqooshee. Kanaaf asii to la tola ta'a jechuudha. Tola. Asimmoo tooraa ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru buudha. Achi na walitti buna ni ta'a jechuudha. Ittaanee kan jiru immoo buusaa walitti buusaa ta'a jechuudha. Buusaa buna buusaa. Asii hoo dura ta'a. Achi duulaa ta'a jechuudha. Duulaa. Okay. Ittaanee kan jiru maali asii kuudha. Achi maan jira. Kuma jenna. Asii garuu kuusaa sagaleedha. Kuu dheerata. Kuma. Asii garuu kuusaa. Asii immoo muka ta'a. Asii muuzii dheerata jechuudha. Ittaanee kan jiru immoo quudha. Asii walitti quba ta'a jechuudha. Quba. Asii quufuu ta'a jechuudha. Quufuu. Asii immoo suphee jedha. Asii garuu sagalee lama qaba miti ree. Kanaaf dubbachistuun dheerataa suuta jenna jechuudha. Kanaaf sirriitti adda baasuu kan qabdanii dubbachistuun lama jiraannaan sagaleen sun sagaleen itti dubbisaa jirru yookiin hafuura nu dubbisaa jirru sana maal gochuudha? Dheeressuudha jechuudha. Dheeressine isa kanarraa xinnoo ishee dheeressina yeroo sana sagalee dheeraa ta'a jechuudha. Kanaaf kanumarraa adda baasuun dogoggora baay'eerraa haftu jechuudha. Kanaaf kana adda baasuu qabdu. Kanaaf sagaloota afaan Oromoo haala kanaan kan isiniif hojjedhu ta'a. Sirriitti hordofaa. Namoonni immoo karaa keessoon barachuu barbaadanii karaa bilbilii keenya kanarra argamuun karaa immoo waatsaappii, teelegiraamiin nu argachuu dandeessu. Afaan Oromoo, Ingiliffaa, Herreegaa akkasumas Amaaraffaa dabalatee barumsoota biroollee waan barbaadanii sa'aatii isin boqonnaa qabdanii sa'aatii isin mijatan barachuu dandeessu. Nu bilbilaa nu argattu jechuudha. Viidiyoo kana har'aa kana fakkaata. Viidiyoo biraan amma walitti deebinu nagaan tura.